Badhaasni, gammachuun, hadiyyaan kennaan Rabbii nama salaata subhii jama'aan salaatuuf kennamtu lakkaa'amtee hin dhumtu. San keessaa tareef jalqabne jiruu tee keessatti barakaa barbaannaan, ilmaan tee keessatti barakaa barbaannaan, umrii kee keessatti ilmii barumsa barattu, waan laffaatu hunda keessatti barakaa. Barakaa jechuun baay'ina ijaan agartu qofaami bar. Keessatti wanni sun atootu itituudha. Barakaa jechuun afaan Arabiiti. Afaan Oromootti maali? Atoota. Misa. Afaan Oromootti yoo deebifne barakaan misa yookiin atoota jedhama. Albarakatu jundun min junuudi rahmaan. Barakaan waraana Rabbiin abbaa fedhe kennu jedhan. In dakhalat baytan wassa'atuhu. Wa in dakhalat ahlan katharathum. Barakaan mana tokko yoo seenteen bal'ifti jedhan. Ilmaan yoo seenteen baay'ifti, ilmaan barakaa gooti. Rizqii yoo seente ni atoochiti. Barakaan abbaa fedhee Rabbi kenna jedhan. Har'a wanti ilmi namaa dhabe hojii miti, birrii miti, manaa miti, ilmaanii miti, ilmii miti. Maal dhabe namni har'a? Barakaa dhabe namni. Mallaqni sil dur namni ji'a tokko nyaatu guyyaa tokko daaraa ta'aa jira. Maaltu fuudhame keessa? Illa albaraka. Doolaarri ol ka'e, beenzilli dabale, waciin nu baay'ate, baraka fuudhame, waan biraatiin miti. Kana mu'mintoota qofa beeka. Qiila li ahdi salaf. Aalima tokko waan jedhan, qad ghalat al-as'aar. Meeshaa waddade akkam taane jennaan, khaffiduuha bil istighfaar. Istighfaaraan gabbuusaadhe, tawbaadhaan. Wanni beenzil ol kaasee doolaara samitti laxxafee jiruu galaabbatu maali beekta? Ma'asiyaadha. Ma'asiyaan laaftuu dalaydu tun waan laafaa miti. Yeroo ma'asiyaa dalagu jedhe Fudayl ibn Iyaad. Harree ofii yaabbadhu irratti arga jedhe. Harree mana gahan an yaabbadhee deemuun tun an garagale jedhe bar. Jaartima tiyya ta mana gahan biraa bahetu na jijjiirame jedhe wayita ma'asiyaa an dalagu. Waan biraatii miti. Jiruun tee maa garagalte? Istighfaar. Wayita maatii teetii wal loltu jaarsummaa qofatti hin fiigin. Toobat deebi, istighfaar. Wayita rizqiin si harkaa faffacaate, jiruun si harkaa tamsaate, dhukkubni dhufee si nyaate, qorsi dhabamee waan itti yaalamtu dhabdu, istighfaara godhi. Wallaahi tajid. Qasaman billaahi, Rabbitti kakadhe, sirraa furama. Ibnu Teemiyyaa wayita mas'alaan ilmii beekumsi wahii harkaa dhukatu jedhan kitaaba keessa yeroo 1000 istighfaara godhee lafarra ciise jedhan. Yaa Rabbi, araarama kee barbaadadhee boqoo isaa tana fuudhee biyyatti maxxanse jedhan Teemiyyaan. Fayajidu min al-infitaax, itti gadi dhoosa Rabbi booda. Baraka. كما قال صلى الله عليه وسلم: اللهم بارك لأمتي في بكورها. يا ربي، أمتك يا جنام إسي كيس بركاكا هي كل ورانا دول نبي محمد، وراني جنام صبحي ببا، حتى أقسم الله بالخيول التي تخرج صباحا. Faradooyyuu Rabbiin farda yaabbannu kan faradooyyuu Rabbi ta ganama subhii baatuun kakate. والعاديات ضبحا. ضبحا jechuun maa inni beekta? Sagalee fardi wayita gulufu haa inni jedhu san ضبحا dhiwaame Rabbi ittiin kakate laa. Hadii achi gasiqee maal jedha? فالمغيرات صبحا. Ta ganama subhii baatu san jedhee ittiin kakate Rabbi. Ta guyyaa guutuu fiindoo buusaa ooltee moonaa keessa ooltee baatu sanii sa'a 6tti baatu. Isii saniin miti Rabbi kakate. Ta subhii baatu san. Wayta guluftee kotteen isii dhakaa dhahee qaanqeen irraa faca'u saniin. فالمغيرات فأثرن به. Quraana keessatti wayita dubbatu akka itti lafa kaahu Rabbi bar. Faradoo yeroo saniitiin kakate Rabbi. Wanni hundi barakaa wanni jedhamu ganama jira. Warri maalummaan barakaa isaanii gala biyya teenya keessatti warra naannoo mannahaaraati. Gara suuqii mannahaaraa biraa qabu. Kan nyaata achi danfisu, kan muuzii achi dhiheessu warra mannahaaraa qofa. Kun sa'a 2tti hiixatee buna siinii 5 dhugee gangalatee achi hiixatee, maal inni ganama maan banamne sun maaltu bade? Aadaa eessaati kun? Dhugaadha, galgala yoo waan cufuun shari'aadha. Halkan الليل أبو الويل jetti Arabni. Halkan musiibaadhaan deema, rakkoon deema, namni kararraa galuu qaba. Dukkana keessa sharri jira, shayxaana jira. Garuu ganama subhi guyyaa wanni jedhamu kunuu bar subhi irraa haga zuhrii qofa. Zuhrii salaannaan achi booda guyyaan hin jiru bar, xiqqaa wahiiti, sa'aatii muraasa. Wanni guyyaa jedhamu kun, guyyaa wanni jedhamu subhi irraa gaafa ganama subhi manaa baatu waa meeqa hojjettan garree barakaa baroonni sun. Ibraahim bin Adham ولي من أولياء الرحمن ذكر على الصحاني في كتابه حلية الأولياء قصة عجيبة فريدة من نوعها، وهي أن رجلا، namtichi tokko ka'ee Ibraahim bin Adham bira dhufe. Ibraahim bin Adham, Hasan al-Basriin du'ee waggaa 10 dhalateedha Zahabiin. Ibraahim bin Adham qamadii waan akka oorruu maal kana nama haamee kanuma dalagatee jiraatedha. Adada maasaa lama haamuun raka'aa lama salaata jedha. Ashkara ta'ee guyyaa waa nama haamaa oolee galgala immoo keekii nyaata jedhan. Nyaata moototiin nyaattu. Nyaata filama. Yaa Ibraahim, waan ati dalaydu waan sani, waan ati nyaattu kana jedhe. Namni yoo jennaan gaafa beelofne akka dhiirri obsitu obsinaa, gaafa argannellee akka dhiirti nyaattu nyaanne. Ibraahim bin Adham. Ibraahim bin Adham. Isa kan namtichi tokko wanni barakaa jedhamu hin jiruu jedhee morma. Namtichi wayii akka tokko jedhe, bismillaahi jennee nyaannellee bismillaahi malillee nyaanne agarree nyaanne kama guddate nama quubsa jedhe. Warra barakaa mormuu barku. Inni quufuu fi garaa dhiibuu qofa si'a barakaa. Barakaan si keessatti atootee faayidaan isaa si keessa turu. Ibraahim bin Adhamitti dhufe namtichi, barakaa wanni jedhamu hin jiru, namu wanti kamuu abbaan ifaajatee laffa'ee fidate malee wanni barakaa jedhamu hin jiru. Ibraahim bin Adhamitti dhufe. Yaa aboo, sii kan barakaa mormu tokko dheen eeyana jennaan, in mormita ati barakaa ee waa si gaafadhu jedhee dhee gaafadhu jedhee. Saree fi hoolaa beeytaa jedhee, ee beeka jedhee. Saree fi hoolaa kamtu irra dhalaa jedheen baay'inaan? Kamtu irra dhala? Sareetu irra dhala baay'inaan, torba, jaha, sagal akkasii. Ulfi isiillee baay'een turu. Hoolaanoo naadiratti sadi akkasii, lama, takka. Garuu ka addunyaan hundi irraa fayyadamtu saree moo hoolaadha? Ka bakka hunda nyaatan, ka bakka hundatti elmatan, ka bakka hundatti irraa fayyadaman saree moo hoolaadha? Sareen osoo akkasi baay'inaan dhaltu, hoolaan osoo xiqqoo dhaltu maaltu faayidaa itti godhee, saree osoo isiin sagaliin dhaltu maaltu barkaa irraa fuudhe hin beeku jedheen. Anas si himaa dhagaye jedheen. Sareen jedheen halkan hin raftu jedheen. Yeroo silaa namni rafu halkan guutuu ganda keessa deemaa bulte, dutaa bulte, yeroo subhii ganama wayta barakaan buutu mana duuba tartee rafti jedheen. Saree barakaa dhabdee rabbi barakaa irraa fuudhe. Hoolaa ammoo, hoolaan immoo galgala yoo waan rafteeti ganama subhiitti kabaati jedheen, wayta barakaan garroobu. Kanaan rabbi saree barakaa irraa fuudhee hoolaa barakaa itti roobse. Ibraahim bin Adham rahmatullahi alayhi. Baraka wanti nama dhibe har'a barakaa, barakaa tan argachuudha inni murtiisa. Inni sadaffaa, namni salaata subhii jama'an salaatu wanni inni argatu bari'un min annifaaq, vaayirasii jahannamitti format godhu, munaafiqummaan vaayirasii dhukatee onnee imaana kana seenee nyaatee fixu. Munaafiqa jechuun bara ما أمنه إلا منافق وما خافه إلا مؤمن، كما كذا قال الحسن في صحيح مسلم. Munaafiqummaa tana nama munaafiqummaa qabutu hin sodaanne jedhan. Namni wayita munaafiqadhaan hin sodaanne, inni munaafiqadhaan hin rifanne. Allahu akbar! Dhukkubni nama ajjeesu afaan nama qabe. Munaafiqummaa kan namni ofirra sodaatu mu'mina jedhe Hasan al-Basri. Namni munaafiqummaa irraa qulqulluu ta'uuf tokko wanni isa qulqulleessu, sadarkaa duraa wanni irratti ofirratti ati ilaaltu, salaata jama'aa ishaa'iitii fi salaata jama'aa subhii dhufuudha. Athqalu salaati laal, salaanni kuwwan illee numa ulfaata, garuu ka irra ulfaatu dhe Rasuulli. Athqal kuwwan illee ulfaata jechuu bara. أثقل صلاة على المنافقين صلاة العتمة، صلاة العتمة يعني العشاء، صلاة عشائتي في صلاة صبحتي، ولو يعلمون ما فيهما، والرب جرى لمان كيسا كهي أصو بيكني، لأتوهما ولو حبوا. Lafarra shunquuqataa osoo miila illee dhabanii dhufan. Salafni tokko waggaa 2 miilli isaa irratti daakamee harkaa miila lamaan ejjechuu hin danda'u. Waggaa 2 haga gaafa ruuhiin isa keessaa ba'atutti nama lamatu fuudhee subii isa fida jedha. Nama lamatti jidduu rarra'e, miila hin qabu bar. Salafa duraan dabran keessaa jiru. Munaafiqummaa ta'e check godhuuf, imaana kee ilaaluuf salaata subirra laalta. Checkingiin beektanii, munaafiqummaa ta'e maalummaa isii ilaaluuf, addan gingilchuuf achirratti hubatta. Inni biroo, namni salaata subhii jama'aan salaatu malaa'ikatu isa wajjin oola jedhan guyyaa guutuu. Hadiisa lamatu jira, lachuu sahiha. Tokko Abi Hureyra irraa dhufe, tokko Muyattam sahaabaa jedhamu irraa dhufe. Lachuu hadiisa sahiha. Sahaabtichi tokko waan jedhu, balaganii anna rajulan, dubbiin takka nageettee jedhe sahaabtichi. Kullu sahaabati cuduul, laa yahtaajuna ilaa ta'diili ahad ba'da ta'diili illaahi lahum. Sahaabaan hunduu amanamoodha waan haasa'an irratti. Namni tokko wadda'atee subhii wayta manaa bahu dukkana keessa jedhan. Malaa'ikichi tokko baandiraa qabatee samii bu'a jedhan. Adda deemta sitti hin fakkaatin. Waan kophaa deemaa jirtu hin se'in ati bilookii keessa. Malaa'ikaan baandiraa qabatee bu'a jedhan. Baandiraa kana qabatee isa duuka deema. Hattaa yadkhula ma'ahu fi saf. Haga saffii inni seenutti wajjin seena jedhan. Haga saffii inni salaatee bahu baandira akkana qabatee dhaabata. Wayita inni salaatee irraa bahus haga mana isaatti geegessee, fayadacuhaa, mana keessa baandiraa san achi kaahee biraa deema. Guyyaa guutuu malaa'ikaan isa wajji oola jedhe. Namni osoo subhiin salaanne beellama, haajaa, imala yaa akii kanaan bahu guyyaa guutuu shayxaanatu baandiraa qabatee isa wajjin oola. Arrabaan gufachuu, namaa walin mufachuu, jiruun harkaa galaabbaxamuu, wanni inni baheef harkaa faca'uu, guyyaa guutuu osoo namaa wal tumu yookiin namaa wal arrabsu oola jechuudha. Gufataatuma oola, mufataatuma oola guyyaa guutuu. Awwal guyyaan kee wanni ati bantuun furtuun jalqabaa maal ta'uu qaba ree? Salaatu subhi. Inni biraa, namni subhii salaatu nuura baatirii siraaxa gubbaa ittiin bahan. Maaltu jira maa? Namni siraaxii as jiru maal godhaa gammada jedhan. Ganaa siraaxiin gubbaa namni bahu. Siraaxi irra ganaa yaanu. Bashiri ilmashaa'iina fi dhulami ila almasaajidi binnuuri ittaam yawma alqiyaama. Warra dukkana keessa man mashaa ila almasjidi fi Rasuul Rabbi fi dhalaamin, hadiisa biroo keessatti namni salaata dukkana keessa gara masjidaa deemu jedhe guyyaa qiyaamaa ifaa guutuu, binnuuri jedheen dhiifne bar, attaam, ifaa fuul ta'e jechuudha, fuul guutuu. Ifaan gariin dhaama jira. Guyyaa qiyaamaa hadiisa biroo keessa wayita himu nama garii jedhe Rasuul Rabbi nuura kaljibaal ka haga gaaraa ga'u kana itti uffisan. Rabbi nuura ifaa ka guyyaa qiyaamaa dukkana siraax irraan dabru. Siraax dukkana bar, riqicha duyda jahannam gubbaa jiru. Lammaffaa, nama garii haguma isaa san itti godha jedhan ifaa hagasuma ifaa. Irra xumurri irra xiqqaan ifaa guyyaa qiyaamaa namaa kennamu qubarratti jedhan, akka laayitarii. Laayitariin beeytanii mi? Akka laayitarii qubarratti itti godhan jedhan. Gizee sanuu gizee tokko garii in dhaama, yeroo garii immoo ifaaf jedhan sanuu dhaama. Yeroo inni dhaamu san gufataa deema namtichi. Warri subhii salaatu immoo ka guutuu ka akka gaaraa san Rabbi itti uffise jechuudha. Allahu akbar. Warra subhiin salaanne tokkoffaa munaafiqummaa, lammaffaa nuura Rabbii dhaba, guyyaa qiyaamaa Rabbiin hin argu, jiruu isaa keessa, maatii isaa keessa, rizqii isaa keessa, waan hunda isaa keessaa Rabbi barakaa fuudha. Faallama reefu waan dubbannee sani jechuudha. Namni subhiin salaanne fi dhimmatillaa hin oolu. Dhimmatullah jechuun tika Rabbii. Man salla subha jamaacatan kaana fi dhimmatillahi. Namni subhii jama'an salaate tika Rabbii keessa oola jedhe Rasuul Rabbi. Mucaa xiqqaa tokko Ahmad jedhaniini, waggaa 10, Sacuudi Arabiyaa keessa barataa. Madrasatti barsiisaan hadiisa kana itti hime. Namni subhii jama'an salaatu tika Rabbii keessa oola jedhe. Jennaan mucaan eda akkasii jedhee galee abbaadhaan, "Yaa abbaa kiyya, mee borsi wajjin subhii deemaa na kaasi," jedhee galgala itti dhaammatee rafe. Mucaa xiqqaa waggaa 10. Abbaan hirribaa ka'ee mucaa ofii isaatii wadda'atee akkana laalee, mucaa qorra dhaha jedheetuma ofumaa ka'ee masjida deemee salaate. Wayita inni dhufu mucaan boohu jira. "Maa subii maa nan kaasin?" Jennaan, "Ayyee, borsi kaasa," jedhee. Borumtaa kaasee mucaa wajjin deemee salaatee, manatti deebi'ee ciree isaa nyaatee, boorsaa isaa qabatee barattoota wajjin yeroo inni mana barumsaa gahu xiqqo sa'aatiin harkaa turee, sa'aatiin bade, hin araffadan jechuudha akka afaan ammaatti. Barsiisaan jilbiifachiisee ijoollee 10 10 harka garafuu eegale, harka tumuu dhufe. Ijoollee taan tumaa tumaa dhufee, "Yaa Ahmad, baas harka kee," jedheen. "Yaa barsiisaa, har'a na tumuu hin dandeettu," jedhee mucaan. Maaliif jennaan, "Ati dheengadda namni subii jama'an salaate tika Rabbii keessa oolan jenne, tika Rabbii san diiguu yoo barbaadde koon na dhahi," jedheen. Akkuma amma isin kolfitan kana kolfee dhiise abbaan namtichi barsiisaan hin turin lamuu daddafii kottu jedheen ijoollee hunda keessaa namni nagahan mana ol seenee isa dhan. Tun wantumamtee seente jedhan. Guyyaa kana konkolaataan namaan galabbaxama jiru duniyaa tana gubbatti. Mabraatiin nama qaba. Dhakaa namni badhee darbate kam akkanumaan deemu dhufee daaraa si godha. Kamanan fageenyaa darbate. Boolla fa'a buuta. Shayxaana si lakkafa. Mana fa'a si harkaa gubata tarii. Ijoollee tee wajjin manni gubata. Kan hundarraa Rabbi bilisa si godhuuf man salla subha jamaa'atan kaana fi dhimmatillah. Namni salaata subhii jama'an salaatu tika Rabbii keessa oola jedhe maaluma bade. Al'abadu fal'abadu hum a'zamu ajra. Warra masjida irraa fagoo fagoo jirutu ajriin isaanillee ol ka'a ol ka'aadha jedhe Rasuul Rabbi ajriin isaanillee. Warra masjida irraa fagoo fagoo jirutu ajriin isaanillee ol ka'aadha jedhe bara. Tokkoo miti wallahi namni masjida kana as bahuu fi naannoo kana ka fageenya baatirii ibsatee dukkana keessa deemu sun tokkoo miti. Dhumarratti salaanni subhii bu'aan isii kana gabaabinaan miidhaan nama isii dhabee kana isii salaatuuf maaltu nu gargaara daqiiqaa takka keessatti tokkoffaa Rabbiin gargaarsifachuudha. Idha ista'anta fasta'in billah. Gargaarsa dhugaa barbaannaan gargaarsa si harkaa cituu miti ka si harkaa kufuu miti ka dhugaa fiixa si baasu barbaannaan fasta'in billah. Rabbitti irkadhu jedhe Rasuul Rabbi. Ati na gargaar iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Si qofa gargaarra gargaarsifanne si qofa gabbarra. Dur waadaa galleef Rabbi akkasuma itti fufna jechuudha tokko. Lammaffaa nim mubakkiran yoo waan rafne TikTok, Facebook, social media, fiilmii osoo kana asii achi akaa'u. Akka namtichi sareen jedhe san ka saree ganda keessa deemaa dutaa bultu san akkasuma taane har'a. Kan akaayaa bule Rasuuli Rabbii قد نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يتحدث الإنسان بعد صلاة العشاء إلا لضرورة. Yoo haajaan cimtuun si dhufte malee salaata ishaa'ii booda turuun shari'atti dhorkama. Keessummaa yoo dhufte keessaa baya jedhan ulamaan. Warra roondii poolisoota magaalaa keessa deemanii eegan keessaa baya jedhan. Jaraaf hin ayyamama shari'aan ni ayyama. Poolisoota magaalaa eegan. Hin ayyama shari'aan ishaa'ii booda olii gad deemuu isaanii hin ayyama. Umar ibn Khaxxaabtu awwala fide poolisii magaalaa keessa deemtee eegu Umar ibn Khaxxaabtu fide. Namni tokko hin beeku addunyaan achi dura waa'ee kana. Nageenya biyyaa eeguu halkan Umar ibn Khaxxaabtu fide poolisii magaalaa keessa raabsu. Umar ibn Khaxxaab ni hayyamama yoo tarii haajaa jaartii tee wajjiin waa haasawuu waa mari'atuu qabaatte ni hayyamama. Kanaa achitti waan akka ilmii gizee tokko tokko ni hayyamama. Yoo ammoo kunuu salaata subhi irratti dhiibbaa ka fidu ta'u hin ta'u jedha ulamaan. Ishaa'ii booda turuu tokko kana. Inni biroo inni sadaffaa afraffaa baay'iftee nyaachuu dhabuu baay'iftee dhuguu dhabuudha. Nyaata xiqqeeffachuun tokkoffaa qaamuma keetiifuu fayya. Namni baay'inaan nyaatu baay'inaan dhuga. Namni baay'inaan nyaatee baay'inaan dhugu baay'inaan muga. Akkasiimi. Namni baay'inaan mugu baay'inaan khayrii hedduu dhaba. Haguma raftuun waa hedduu irraa hafta. Haguma raftuun waa hedduu irraa hafta. Kanaaf nyaata ofitti xiqqeessuu, ifaajee laffaatii guyyaa haajaa malee olii gad deemuu, haajaa malee qaama kana dadhabsiisuu irraallee of qusachuu. Hunda caala immoo maatii nama subhii salaatu. Maatii kee irraa namoota subhii masjida deemanii salaatan bilbila kenniifi alarmii irra kaahadhu yookiin si haa bilbilani hiriyoota akkasii wajjin walitti saahibi as-saahibu saahib. Saahibi jechuun akkuma maagineettiiti jedhan. Maagineettiin garuma ofii si harkifti. Saahiba jechuun akka liiftii fooqiin koran zeeroo irraallee fuudhee gubbaa si baasa saahibni gaarii akkasiimi. Kunis gubbarraallee fuudhee zeerootti illee si deebisa jechuudha. Kanaaf salaanni subhii dirree waraanaati gootota qofatu irratti hirmaata. Luyni namni birdilibsii ofirraa fuudhuu hin dandeenye. Saffi namni man lam yastati hayya ala salaa laa yastati hayya ala kifaah jedhe. Yusuf al-Qardawi namni gara salaataa koottaa jedhanii dhufuu hin dandeenye gara kifaaha jechuun gara jihaadaa dhufuu hin danda'u. Namni saffii masjidaan dhaabbanne saffii ulfinaan dhaabbatu. Namni saffii masjidaa dadhabe saffii milkaa'inaa saffii guddinaa bakka qaroominaa bakka jijjiiramaa dhaabbachuu hin danda'u. Namni har'a irreen isa injifate jiruu akkamitti injifata? Kana ofitti himii of gorsi eenyu akka taate teetiifuu jiruma teetiifuu salaanni subhii aakiraa qofaafii miti jiruma keetiifuu bu'aa guddaa qabaa. Haasofni fakkaata yoo haasofni ka bu'aa qabaatu ta'e haasawa keenya keessa Rabbi barakaa nu haa kaa'u.